Nagaan nagaarra caalu nagaa Waaqayyoo Waaqa jiraataa hunduma keessanii fi haa baay'atu. Amantoota kiristaanaa tokkummaa Jeneraal Foortiruu Intarnaashinaal Ministeer jalatti kan argamtan, akkasuma karaa miidiyaa garaagaraa, peejii feesbuukii garaagaraatiin, waldaa hiikumsaatiin, peejii waldaa hiikumsaatiin, akkasuma karaa waldoolee garaagaraatiin sheerii ta'ee kan simbira ga'u hunda maraaf nagaan koo, nagaan afuuraa haalaaf bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu jecha guyyaa har'aa jechuudha. Egaa akkuma viidiyoo kana argitanitti beeksisa gammachuu qabu tokkoo fi eebba qabu tokko isin beeksisuu, isin biraan ga'uun dhufnee jirra. Egaa waldaa onlaayinii garaa garaatu jira. Waldaa onlaayinii jiran kana keessaa waldaa 5 gumaacha dhaloota qe'ee isaaniirraa buqqa'anii dhaloota Wallaggaa Horro Guduruu keessa jiraniif, yeroo ammaa magaalaa Shaambuu keessa jiraniif, ayyaana kana ilaalchisee kennaa garaagaraa godhanii, qabeenya isaaniirraa aarsaa godhanii saba kana biraan ga'anii jiru. Egaa Jeneraal Foortiruu Intarnaashinaal Ministeerii kana keessaa waldooleen 5 saba isaanii, maatii isaanii osoo deeggaranii, akkasuma immoo dhaloota qabeenya isaaniirraa, qe'ee isaaniirraa gara ilaalanii osoo isaan gaddaa jiranii gammachuudhaan, jajjabinaan, qabeenya qabaniin bira dhaabbatanii, haala kanaatiin kunoo harmooliin keenya gammadanii simannaadhaan fudhachaa jiru. Egaa waldoolee kana afeeraa godhanii itti fufnee maqaa isaanii yeroo itti ilaallu ta'a. Gaggeessitootaa fi miseensota waldaa sana ilaalchisee hagam gargaarsa akka godhanii, qabeenya kamitu galii ta'ee jira jennee iddoo tokkotti cuunfinee isin biraan ga'uuf jirra. Turtiin keessan ammuma dhuma viidiyoo kanaatti nu wajjin haa ta'u. Egaa jaallatamoo hordoftoota keenya, kanatti aansinee qarshii fi galii isin beeksisna. Jeneraal Foortiruu Intarnaashinaal Ministeer jalatti kan argaman waldoolee 5 saba keenya Wallaggaa Horroo Guduruu keessa buqqa'an, rakkoo guddaa keessa jiran, amma magaalaa Shaambuu kan jiraniif waldaan gargaarsa godhanii jiru. Waldooleen kunis qarshii waliigalaa 220,500 gumaacha godhanii jiru. Egaa waldaa hiikumsaa dhugaa baatota wangeela addunyaaf birrii 80,000, gaggeessituu waldichaa Iftuu Badhaadhaa. Waldaa yeroo hundumaa gooftaatti gammadduu birrii 70,000, gaggeessituu waldichaa Caaltuu Dastaa. Waldaa warra wangeela Ebenezer birrii 30,500, gaggeessituu waldichaa Caaltuu Raggaasaati. Kana qofaa miti, itti fufaa. Ammallee turtiin keessan hamma dhuma viidiyoo keenyaatti ittuma haa fufu. Arfaffaa, waldaa burqituu wangeela ifaa birrii 30,000, gaggeessituu waldichaa Masarat Kabbadaa. Shanaffaa, waldaa nuti ijoollee kaayyootii birrii 10,000, gaggeessituu waldichaa Miimmii Habtaamu. Guddaa eebbifamaa, ulfaadhaa. Ammallee ittuma fufna. Yeroo itti luqisii wangeela keessaa ilaallu, warri namaaf ho'an haa gammadani, isaan ho'anii argatu. Maatiyos 5:7. Namni qajeelaan ija hojii isaatti gammaduuf waan jiruuf gammadi ittiin jedhe. Isaayyaas 3:10. Egaa hordoftoota keenya, gochaa fi oolmaa waldoolee kanarraa maal barattu laata? Egaa lafa jirtanitti Waaqayyo isin haa eebbisu jechuu hin dagatiina. Ammallee warri Waaqayyoof kennani, warri mana Waaqayyoo ijaarani, warri hiyyeessota lafaa kaasanii Waaqayyo duratti qajeelota. Isinillee kallattii jirtanii bakka jirtanitti eebbifama. Hamma dhuma viidiyoo kanaatti nu wajjin turuu keessaniif guddaa galatooma. Kallattii isinii danda'ameen share, like gochuudhaan dhaloota biraan gahuudhaan nu bukkee dhaabbadhaa isinii jenna. Ammas mul'anni keenya ittuma fufa. Shaaloom. Icciitiin barichaa nuun gallee garaa nuu dhokfatee, garaa nuu dhokfatee. Otoo namni hin beekin hamaanis hedduu galaafatee, hedduu galaafatee. Icciitiin barichaa nuun gallee garaa nuu dhokfatee, garaa nuu dhokfatee. Otoo namni hin beekin hamaanis hedduu galaafatee, hedduu galaafatee. Goolii qabsiiseetu dhaabatee lubbuu badduu laalaa, lubbuu badduu laalaa. Inni qajeelotas jallootaan lola eekka lolaa, lola eekka lolaa. Maal jettee waa'ee baara keenyaa? Maal jettee waa'ee baara keenyaa? Maal jettee waa'ee biyya keenyaa? Si qofaadha furmaanni keenyaa. Daa'imman dhalatee guddinaaf otoo tilmaamamu, otoo tilmaamamu. Ijji keenya waan baay'ee argeera otoo inni qoritamu, otoo inni qoritamu. Baay'een ba'ee galuu dadhabee hin qabus barbaacha, hin qabus barbaacha. Reeffisaa lafa onaa guutee dhabee middoo waalchaa, dhabee middoo waalchaa. Maal jettee waa'ee baara keenyaa? Maal jettee waa'ee baara keenyaa? Maal jettee waa'ee biyya keenyaa? Si qofaadha furmaanni keenyaa. Inni baay'een akka bishaanii dhangala'aa oola, dhangala'aa oola. Addunyaan lolaaf mudhii hidhattee wallaallee irra falaa, wallaallee irra falaa. Jallinni biyyatti waan guuteef nagaan keessa hin jiru, nagaan keessa hin jiru. Haadhoo faadhoon walirratti ka'ee waliif eeboo qaruu, waliif eeboo qaruu. Maal jettee waa'ee baara keenyaa? Maal jettee waa'ee bara keenyaa? Maal jettee waa'ee biyya keenyaa?